Kanaaf geerarsa No. Maalidha geerarsi? Biyya alaa deemeeti. Biyya alaa deemnaan faranjiin jaallatee inni tokko afaan Oromoon geerarraan Translate nu godhaa jedhaniin. Akkamitti Ingiliffaan maal jechuudha geerarsi kuni? Kanaafuu geerarsa keessan Ingiliffaan dhaggeeffattu buzeeni. Geerar geerar jettu geerar geerar jettu geeranii maana godhu nayyuu garaanii nabsu nayyuu garaanii nabsu gooyoo garaanii nabsu. You said me gerar gerar, who can't tell me gerarsa? My stomach can't stop gerarsa. Again, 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 again. Geerar geerar jettu geerar geerar jettu tole maala geeraran dhiirri geerareen kumne galle maallaqaa jiru. Dhiirri geerareen kumne kunoo dambii koo jira dambii walakkoo jira kunoo zayyoo koo jira. Gerari, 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 what am I gerari? What am I gerari? Kellem is very good, Sayo is better, Dambiko is better, Sayo is better. ወይ መጣክ እንዴ? እዚህ ነበርኩኝ እኮ። ኧረ እኔ ምንም አልሰማሁም። አሁን እዚህ ጋር ስወድቅ አልሰማሽኝም እንዴ? እ? ድብን ያለ እንቅልፍ ውስጥ ነበርኩኝ። ኧረ ነበርኩኝ፣ ወደቅኩኝ እኮ እዚህ ጋር ግን አላለቀስኩም። ጎበዝ። Akka dinquu dayyaas Oromoon barbaada garuu hin barbaadu Rift Valley irraatii digirii fudhachuu giifti si hammadhee buluu nan barbaada garuu hin barbaadu ishee akka keetii irraa ijoollee godhachuu sossobaa jaalalaa jecha koo amantee miila kee banattee yoonatti qabattee takkaa wajjin bulleen dabarsee si kenna hiriyyaa makootti sossobaa jaalalaa jecha isaas amantee bantee itti qabattee si hammatee bulee dabarsee si kenna hiriyyaa fagootti. Bareechee na uumee funduu na jaallataa jettee dhuma boonti fulli isheef dabbaan ishee akka nama hawwatu malee eenyummaa ishee adda baafteen beektu akka dhiirri hundumtuu jaalala isheen kuffee kadhatuun barbaaddi onneen koo dhagaadha akkan jaalala isheef iddoon qabneen beektu garuu sin jaalladhaa jedhee sossoban amman karoora koo galmaan geessisutti uffata irraa baasee amman gawwanfadhee siree yaabbisutti. Sayyoo. Jedhee waradaan wayii xalayaa natti erge. Hadha inni himama kaa gaafa sanan himamu. Xalayaa dhoskaa nutti erge kaa jennaan kaa xalayaa fudhannee dirqama moo jaalalaan jennaan dirqamaanii jedhani. Naannoon kun caaluudhaaf guddachuudhaaf iyyuu waan akkanaa namarra keessa. Kottuutii yeroo naqu dubartiin safara keenyaa alam baankiin jiraadha. Wayyaa warra bu'atte jettee kasi. ኧረ አልቅሽ ጉድ ነው በኋላ ኧረ ጉድ እንዳያርጉ ብዙ ነገር የሰራው አፈር ይብላ። Akkanatti boo ammoo dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Inni afar liblaa fakkaata miti. Akkanaa miti. Achi dhaabatanii waan kolfaa hojjetu. Innaan gurbichi tokko boo'ichaa fi achi jira tarii innis nama waa qabu wayiiti. Wayyaa wayiiti dirqaman kottuu akkuma kan kooti ani dhaqeen calma dhaabadhee farra miidiyeemii naan jennaan haasa'ii dirqama waa barreessitee galmee irratti barreessuu qabdaa jedhan. Waradaa araatti jira dhaqanii dubbisan Raayyaa Abbaa Macaa kan jedhu galmee Mallas Zeenaawii irratti maal jedheen barreessee, du'a namaa takka gammannee hin beeynu, haa ta'u malee gadaayim imootaal jedheen barreessee itti barramee biraa deema. Hojiin rabbi nama dinqa, gadaayim imootaal jedheen jedha. Yeroon gabba'u gurbichi inni tokko safara intineetti dhufe, "Lokkisillinyi, lokkisillinyi," siyaara xuxuufi siyaara sun ta'ee shoof maayini sirba giddii sirbaa jira. Taaziyaa gadda inni kan Mallas Zeenaawii faashoo hin jirre bahe. Sigali namni du'aa baalastaanii mootaan dirqamaan qabaleetti boose, waradaatti boose, shuumamuu jecha immoo bakka immoo asii gaara sana irratti adadaa wal caala. Bareechitee immoo bakka itti boosee immoo ati filamtu jira. Bareechee isaanii boo'eera jennaan tarii bakka irra kaa'amtu qabda natti fakkaata. Wanni hin dabarfanne hin jiru, waan dabarfatu hadha dabarfachuu keessatti of eeggannaan bareedduudhuma kamiinu. Hadha warri gaafa sana nama boosise gaabbuun dabaluuf hin jedhe. Maaliif hin boosise laata jedhanii. Oh, baby, why, ayo, ayo. Oh, baby, why, ayo, ayo. I call her 6 a.m., tell her, "Babe, please let's pray. 'Cause I know your blessings unto me, got it." And she says she's too feminine, hot like Kante, so dark. Would you be the candle to light up my whole life? Everything would make more sense, hold my hand till all age. I just wanna be that one to friend, I'm so mean. And she says she's too feminine, get dumped on a Wednesday. So bad, I could be the candle to light up your whole night. አሁን ይሉኛል። ደህና ነህ አይደል? እንዴ መንሱሬ፣ ደህና ነኝ። አይ አዲስ መነጽር ገዝተህ ነው? ይሄ ከአንድ ሰው እዚህ comment ላይ ከአውስትራሊያ ልኮልኝ ነው። ኦ፣ አንተም ጀመርክ እንደኔ ሳክስ? እንዴ ሳክስ አልከው እንዴ? ለምሴ ካልሰከስክ አይሆንም፣ ግን የምትሰክሰው ሳክስ አይነት ሊኖረው ይገባል። እንዴ? የሚጠበቅ ሳክስ መሆን አለበት። የሚዳሰስ ሳክስ መሆን አለበት። ዝም ብሎ ሳክስ አይሰራም። ኧረ ይመችህ እግዚአብሔር። አያችሁ guys፣ ያው በቃ እንደዚህ ነው። አራዳ እንደዚህ ነው። በቃ እውነቱን ነው የሚያወራው። ምንም በሻሻ ብንወለድ አራዶች ነን። አይ መንሱሬ፣ እና እንዴት ነው? እንዴ በጣም የሚገርም መነጽር ነው። እንዴ ዘኖ እንዴ በጣም እንዴ በስመ አብ። ግን brand እንዳልሆነ ይገባኛል እንዲሁ ዝም ብዬ። አይ መንሱሬ፣ አዎ፣ አይ brand ኡን አንስቼው ነው። አንስቼው ነው። አይ እዚህ ጋር ተጽፎበት ነበረ፣ አነሳሁት። ባለመስማማት ላይ እንስማማ። ጥሩ ነው። ዛሙ ሰክስ ሰክስ፣ መነጽሩን ይዘህ ሰክስ። ግን መነጽሩን ሳትይዝ መሰከስ አይሆንም። እኔ አሁን ዛሬ አንድ ጓደኛ ይሄን ሽቶ አመጣልኝ። አዮ። Versace። አንተ ጥሩ ነህ እባክህ። ጆን ዳንኤል እኮ በአንድ ሰዓት ነው የመለሰው እንደዚህ ሳሳየው። ይሄ ኧረ እኔ እኮ ጎበዝ ነኝ። By the way ከቲክታከሮች እንግሊዝኛ እኔ ጎበዝ ነኝ። አይ ጆን ዳንኤል አልተማረም ማለት ነው። አረ ተምሯል፣ አረ ተምሯል፣ ተምሯል። ሁላችንም ዲግሪ አለን። ጆ በ marketing ዲግሪ ያለው፣ እኔ ደግሞ በ marketing management። አይ ታዲያ ከሁላቸው እኔ እበልጣለሁ ስትለኝ ነው መሰከርክ። እንግሊዝኛ active ነው፣ ጭንቅላቴ በጣም active ነው ሳወራ እንግሊዝኛ። ኦ የአሳ ዘይት ትበላለህ ትጠጣለህ ማለት ነው። That's good for me, for you, brother. Yeah, most of the time, yes. So do you speak English very well, my brother? I always speak English very well.